Kaanuu ya'maluun. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Duuba manzilaan jiruudha. Jiruun amma keessa jirru tun jiruu akkam, jiruu iimaanaa wajjiin taate jiraachuu qabnaa beeka. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala awaman kaana meeytan fa'ayeynaahu, sa nama du'aa tahee islaaminaan isa jiraachifne, waja'alnaa lahu nuuran yamshii bihi finnaas, ifaa nama keeysaan deemu isaa goone, sa namni kun kaman masaluu fi zulumaat, akka nama dukkana keeysa jiruu, leysa bikaarijin minhaa, ka dukkana sun irraa bahaan tahini numa ta'a jarbin hin ta'u jecha. Rabbiin nama diin kana qabachuu kana Rabbiin hayaata jee. Jireenya manzilul hayaat. Nama immoo diin dhiise, diin dhiisuu Rabbiin du'a jeen. Kanaaf obboleessa kiyya, mee namni Rabbiin qalbii isaa tawhidaan jiraachise, kan imaanaan jiraachise, qaceeltumaan jiraachise, nama qalbiin isaa duute, ka qalbiin isaa dukkana kufrummaatiin, dukkana shirkiitiin, dukkana jallalaatiin duute, dukkanooyte, mee jarra kun lameen wal qixxaataa jee Rabbiin nu gaafatee waliin qixxaatu jecha. Kanaaf diin kana Rabbi nuu kennuun ni'imaa gurguddaa, ni'imaa bareedduu, ni'imaa arraas nama bareechitu, taboruus nama bareechitu Rabbiin nuu kenne diin Islaam. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaa kabiroo keessatti وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. Akkuma ergoowwan siin duraatti wahii goone, atiis ruhii diin keenyarraa tahe sin waahii goone jeen Rabbiin. Laalaa, Quraana kana ruhii jeen ibn Rabbiin. Ruhii jeen. Amma akka qaamni keenya kun ruhii tanaan jiraatutti Qur'aanaan diin jiraata. Yoo Qur'aanni kun lafa tanarra hin jiraatin, diin jiraachuu hin danda'u. Qur'aanni ruhii diin. Ruhii diin. Rabbi subhaanahu wa ta'ala maa kunta tadrii mal kitaab, ati kitaabaas iimaanaas waan ta'e ka beektu hin taane jeen Rabbiin osoo sin ergin dura, walaakin ja'alnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa'u min ibaadina, ammoo Qur'aana ifaa nama feeneen qaceelchinu goone jee Rabbiin, ifaa nama feeneen qaceelchinu. Kanaaf yaa ummata Rabbiin ifaa kanneen arra masjida kana dhuftanii salaatuun keessan ifaadha bara. Bara abbaan ifaa keessa jiru waa ifin arkuu bara. Ifaa keessa hin jiratti ifin arkuu. Warra ifaa hin qabne mee dhaqi ilaali, warra dukkana keessa jiru. Rabbiin takkittiin tun siif geessii bara. Walaakin ja'alnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa'u min ibaadina. Takkittiin Rabbiin siif fedhee bara. Ati silaa feetee arkachuu hin dandeessu Rabbiin yoo siif fedhe malee. Wa innaka latahdii ilaa siraati mustaqiim. Ati yaa ergamaa kiyya, duuba nama qajeelchita, namaaf bayaansita, karaa diriiraa jeen Rabbiin nama yaamta jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf obboleen keenya, duuba jiruun nama diin hin qabne jiruu ka horiidhaati. Namni diin qabaatee hin jiraatin fahayaatuhu akhassu min hayaatil bahaa'im. Jiruunsaa jiruu horiin jiraatuu gadi. Maaliif? Gabrichummaa Rabbii dhabe. Xa'aa Rabbii dhabe. Nyaatumaa dhugaatii malee. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa والذين كفروا يتمتعون كما يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. ربي سبحانه وتعالى kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, jiruun tuni maraatiba qabdi. Tokkoffaa hayaatul ilmi min mawtil jaal, barannee du'a wallaalaa tanarraa ba'uu qabna beeka. Duuti wallaalaa bar barachuu qabna. Barnoota ogguu baratan bar waa dalagaan arkadha jetteen qaraatu bar. Damoosaan fodha jettee bichaan qaraatu bar. Matummaan barachuudha du'a jalaa bahuudha bar hayaata jaama jechuun hayaata lala. Maaliif namni wallaala qabu akka nama du'eeti bar Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa Quraana isaa keessatti meyta jeen jechuudha. Meyta. Awaman kaana meytaa jeeni bar Rabbiin. Awaman kaana meyta Allah jeeni bar khaaliqu samaawaati wal ardii. Tanaaf barnoota jabeessuu qabna. Barnoota jajjabaachuu qabna. Barnoota diin islaamiif kaanis itti jajjabaachuu qabna. Duuba Rabbii keenyaas nuu kanni barnoota jennee kadhachuu qabnaadha. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Obboleessa kiyya obboleettii tiyya yaa nama osoo barnoota keessa jiru if dhabe nama ala jiru gaabu. Barnoonni yuhyil quluub qalbii jiraachisa. Akkuma Abdullah ilmi Mas'ud Abdullah Mu'az bin Jabal akka jedhan duuba ta'allamu ilma ilmii baradhaa fa inna ta'allumahu lillahi khashiya matummaan isii barachuudha sodaadha jaama wa xalabatu ibaada isii barbaaduun ibaada jaama isii irra dhaqachuun tasbiya jaama isii fattashuun jihaada jaama isii barsiisuun sadaqa jaama isii namaa kannuun qurba jaama isiin ma'aalamul halaali wal haraam jedhan duba Abdullah ilma Mas'ud haasawa dheeraa tokko haasa'e. Tanaaf obboleessa kiyya ilmiin hayaatul quluub min aljaal qalbiin tun duutu hayaanni isii waa lamaa ni beeka. Ilmiin hayaanni qalbii waa lama malee numa hin jirre beeka. Biddeenni immoo akkana ganyaannu kun bishaan dhuynu kun qalbiin jiraachisu bala qaama jiraachisa malee. Qalbiin wanni isiin jiraattu waa lama karraa vitaamina fudhattu al-ilmu wal iimaan. Khalas bakka biraatti hin barbaadin haakima tokko hin geessin wanni qalbiin duutuun jiraattuun ilmumaa fi iimaana achi keessa barbaadadhu obboleessa kiyya. Tana keessa barbaadadhu. Rabbiin dubbate. Rabbiin uume dubbate jecha. Tanaaf ilmii jabeessuu qabna. Tanaaf ilmii teenya ilmittiis aqiidaas barachuu qabna. Barnootuma tokkollee itti jabaannee barnootaas cimsuu qabna. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.